Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namni koo Haroo keessa kamaa keessatti garuu kan Jimmatti garuu biyya alaa ture. Wanti biyya kiyyarraa ba'eef immoo sababaa qabsooti. Baay'ee waliin rakkadhete, jaarsa kiyyaan illee wanti addaa ba'e, ilmoo kiyyallee qobaasii guddattee kan turte sababaa qabsooti. Qabsoo keessatti ture, biyya ambaallee dhaqee natti hin tolle, ammallee taate Oromoon hin bilisoomtu jechuudhaan biyya kootti deebi'e. Sababaa jiruu koo itti hiikee, ilmoo koo illee addaan bahee, jaarsa kiyyaan illee addaan bahe, akkan gammachuudhaan hamma umurii koo hafteetti jiraadhu, Oromoon bilisoomtee akka arguuf ammallee ta'an abdii koo hin kutu, in abdadha Oromoon ni Sababaa Oromummaatiin ilmoo koo dhalee bultii 10tti mana hidhaa seene. Kan na seensise illee sabuma kooti. Kan biyyaa ba'eef illee sababaa san garadii namaa ta'e anaadha kooti tokkittiidha. Sababaa sanaaf abbaa koo illee dhabe. Otuu ija abbaa kootiin argin abbaan koo na jalaa darbe. Ammallee taatu Oromoon hin bilisoomtu. Otuu Oromoon bilisummaa ishee agarsiisee Rabbi nama. Nuti Rabba haa gammachiisu. Rabbi haa gammachiisu. Waan biraa haasa'uu hin danda'u. Oromummaan baay'ee waa guddaan narra ga'e, ammallee ta'an Oromoo.